waa'ee ifaan dubbadha. Ifa jechuun hiikaa gurguddaa sadii of keessaa qaba. Inni ifeef jechuun hin argame jechuun. Inni ifeef jechuun hin argame የተደበቀ ነገር ተገለጠ ማለት ነው። amma akka barbaadetti jiraachuu danda'a. Aduu keetu hin lixu. Amma namoota kan garaagara baasee dukkana. Jireenyi dukkanaa maatiidhaaf maatii xalaata godha. Jireenyi dukkanaadhaa sooressa hiyyeessa godha. Ergaasii qaba. Ifa keetu si jalaan galu. Durillee akkasin turree maannii kaasa. Durillee akkasin turre jedhamu. Abaluu akkasaa durii miti. Anumaan na argitani. Zawuduun akkasaa durii miti. Yoonaan jettan yookiin nan iyyoome yookiin nan dadhabe. Akka koo durii kan na gochuu dadhabu kaalamaan. Waaqayyo akkasin jedhaadha. Waggaa kana guutu ifuma dubbataa deemta. Ifa inni feef jechuun inni sadaffaan dhuma. Inni feef jechuun nama haaraa. Ameen jedhaa yaa kaati. Nama haaraa ta'e. Hindaganaa ka'e. Ergaa kana sadanan sitti lallaba. Inni feef arra siin jedha namni. Inni feef siin jedha arra firri. Furanne. Inni feef siin jedha arra waldaan kee. Inni feef siin jedha arra diinni kee. Har'a sii ifa jedha Waaqayyo. Kottu waa tokko sitti hima. Mee gaafa maabiraatii mana keessaa qabaattan muluu mana keessa hin argitani rifeensa keessan hema miila keessanitti. Gaafa maabiraatii mana keessan keessaa badu qumsaaxiin himatu waraabessa teessi shakkisiisa kun maa inni. Waggaa kana guutu dukkanni sitti baay'atee gaaffiin kan sirra tuulame. Har'a ibsaan qabsiifamee waa adda baafatta. Gaa'ila adda baafata. Hojii adda baafata. Jireenya adda baafata. Agalgoota adda baafata. Nuyi waan nuti adda baafannee baannee deemnu sinitti himu dhukkuma keenya duwwaa. Deemarra deebi'ee dubbadhu. Waan nuyi adda baafannee deemnu sukkaar bashitaa alleenyi jenna. Sukkaar alleenyi biloo waraqatii isoo eedalsa. Maqaa gooftaa Yesuusin har'a ifattu sitti kennama. Irra deebi'uu ijoollee isheenmaa seefi godha. Nuyi waan nuti adda baafannee baannee deemnu dhukkuma keenya rakkina keenya. Naggaadee tureen kufeedha. Akka kufee adda baafatee deema malee burnan kaa'an beeku. Yoo gajjallaa sana fuunee iddoo aarsaa goone torban iddoon aarsaa keenya cinnaate iddoon aarsaa waan achi ta'eef sun gararraa jedhama. Wanti iddoo sana gajjallaa godhe irraan gadummaa isaatuun ta'in kana dhabuu isaati ergaan sii qaba. Fudhattee galtanan jedha. Itoophiyaa keessatti sii ta'uu dide yoo ta'e ibsaa qabsiisee Awurooppaatti si erga. Koy nagaddee sii ta'uu dide yoo ta'e barattee sii ta'a baran. Tajaajiltee sii ta'uu dide yoo ta'e maqaa gooftaa Yesuus nagaddee sii ta'a. Maaliif sitti agarsiisa? Natti agarsiisa jedha. Maaltu? Yaa? Ifatu jedha. Natti agarsiisa jedha. Eenyu? Maa ittaan jedhana? Ifa. Kisaaraan keenya amma ibsaan qabu suuqii keenyatu kan namaa kee dhaban. Sittan hima. Akkas jedha. Isaayyaasiin qaban. Boqonnaa 60 lakkoofsa 9. Ani Waaqayyo ibsaa bara baraa siif nan ta'a. Ulfina kootu ifa keetti malee maaloo kootu maaloo natti himaa maaloo kootu ulfina kootu maal keetti malee baay'ee natti tola akkatti mee aduurraan dhimma hin qabu jedha. Ibsaarraan dhimma hin qabu jedha. Ifni koo jedha iyyaati. Ulfina Waaqayyooti jedha. Ani Waaqayyo ibsaa bara baraa siif nan ta'a. Koy ibsaa guyyaa meeqaa? Maa ittan jedhan? Eenyu? Ani jedhe Waaqayyo. Ani Waaqayyo ibsaa bara baraa siif nan ta'a. Tokko. Ulfina kootu ifa kootu ifa kee ta'a malee. Ifa kee ta'a malee. Si'achi. Ampuulii miti ji'a miti. Ibsaa maabiraati miti. Ulfinni gaa'ila kee, ulfinni mana kee, ulfinni barumsa kee, ulfina Waaqayyooti. Garuu ulfinni Waaqayyoo ifa kee sii ta'a. Lafaa kee ulfinni Waaqayyoo ifa koonaa taa'edha. Ulfinni Waaqayyoo ifa koonaaf ta'a. Eenyutu? Ulfinni Waaqayyoo. Eenyutu? Ulfina Waaqayyoo. Ibsaan kee maalodha? Ibsaan kee ulfina Waaqayyooti. ብርሃናችን የእግዚአብሔር ክብር ነው። አይገርማችሁ? መጽሐፍ ቅዱስ ላይ ተጻፈ አይሻርም? ቃሉን ላከ ፈወሳችሁ ከመከራ ሁሉ አዳናችሁ ይላል። ነሞኒ ባየን ኢብሳን መነገሰ ደጀን ይዩ ወርልፍና Waaqayyoon beenne ማብራትን አሸባሸቡ ወርልፍና Waaqayyoon አርገን ኢብሳን ጋፋ ወደ ማብራት መጣ ኑይ ማብራቲ ሰዱ ጉርባ ማብራትን ሰበዱ ulfinaan barneetu nurra jira.
Hallelujah qoxaariin gashadhetti pheenxeen zamana. Hallelujah ulfina waaqayyoon argadhen jettu. Hallelujah keenya nyaala የእግዚአብሔር ክብር ካለ ኢየሱስ akkas jedhe ofiisaati akkas jedhe ani ibsaadhaa namni ibsaa qabsiifatee jedhe guuboo jala kaa'e waa'een baasu jedhe gaa'ela kee maaltu akka inni ulfina godhanne godhe birrii dhabdee no sii buusa sabni garuu ulfinni waaqayyoo keessan jiru taanaan awwaash baankii ennaa sii bili'eenii yoo sii farrame gatiin qabu moofaaf fattee ulfinni waaqayyoo sira jira taanaan haaraa bukkee sii dhaaba. Shiyyummaan keenya birrii dhabuu miti beekumsa dhabuu miti baay'een barataadha kan narraa fi hundumtuu galgala jaarsiyyuu xorataa ba'ee barumsa naqa waan itti dabale fidela guutuu garuu ulfinni irra hin jiru. An poolisiin tokko kabajisa aarmaa isaati. Komaandeerii kan isa godhe aarmaa sarraati. Aarmaan irra hin jiru taanaan za'uudeen ergaan sii qaba. Mana keef gargaara kun. Guyyaa irraa kaasee ibsaan kee ulfina waaqayyooti. Ulfina koot ifa siif ta'a malee abeet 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 maalootu maal kootu. Maal siifta? Jera ulfina saatu raayyaati. Ifa naaftaa jiraayyaati. Biraan yaalee badbootaa fiqiraalle. Dukkanni galee mormiin kaasu. Iddoo ifni jiru hattuun hin galu. Sababni isaa hin argama waan ta'eef. Waasi jalaa bannaan dafti argattaati. Ibsaa sirka jira waan ta'eef tolu argatta. Namni dukkana keessa jiru isa harka isaa keessa miti lubbuu isaa yungata. Ergaan si qaba. Ulfina waaqayyootu ifa keessiif ta'a. Faarfannaa 23 akkas jedha. Ani bowwaa dukkanaa sodaachisaa keessa yoon adeemillee hamaan natti dhufa jedheen sodaadhu. Bowwaa dukkanaa sodaachisaa keessa waaqayyo akkasiin jedhaara nama ergaa kana fudhateef. Namni iyyeetti siin jedha ulfinni isaa sirraa ifa. Akka koo waggaa darbeen ta'u jedha. Hin dhaga'u. Barana jedha. Baradheetu hin ta'in. Hojjedheetu hin ta'in. Ulfina isaati ifa kootiidha. Ibsaa jechuun miillatti hin ta'u mataatti malee. Maabiraatiin kun nagajjallaa moo nagararraa? Kanaaf gufuun miilla kootti hin bu'u. Mataa koorraa miilla koo ajaja waan ta'eef. Utuu ibsaan miillatti bu'a ta'ee ija dagaa keessa gala. Itti wannoo ta'a waan ta'eef. Yeroo hundumaa ampuuliin gararraa keenya ta'a. Utuu gajjallaa taatees rakkina qabu garuu ija keenya lafa nutti dukkaneessa. Nu ifuurra nu dukkaneessa. Aduun koo deebitee lixxuu jiinni koo ifa isheen hir'iftuu jedhii yennaan siin jedhe ammaati halleluuyaa waa'ee ampuulii dubbate waaqayyo irratti lakki ani waa'ee ampuulii dubbanne waa'ee ibsaa bara baraan dubbadhe inni immoo eenyudha na jettan ulfina waaqayyooti ibsaan bara bara si'achi guyyaan biiftuun halkanis jiini ifa siif hin ta'u si'achi jedha guyyaan ji'is anaaf jedha ifa naaf hin ta'udha. Ati gaafa ibsaan bade natti dukkanaa hin jedhin. Ibsaan bannaan natti dukkanaa jettee maabiraatii waaqayyoon hin kadhatin. Ibsaan badeef dukkanni keenya hin dukkanaa. Nuyi waaqarraa nu ifatu hin ta'in nu keessaa ifa. Irra deebi'u isheemma nuyi kakuun nu keessa jira. Hattuun guyyaa saafaa mana namaa lixu. Guyyaa laalee dukkana dhufa. Kanaaf macaafni maal jedha? Wanti dukkana keessatti hojjetame ifa bakkeetti qabamuuf jira. Nama sodaadha galgala natti fidii hojii annaa. Hin milkooftu. Amma na jibbitan harkaa fudhachuu malee deemtee gwaa gaafa gootu isa gaaficha zawuduun lallabetta. Ergaan sii qabaadha. Waan gootu ulfinni waaqayyoo keessatti mul'atu. Haleluuyaa. Zakkaariyaas boqonnaa 14 lakkoofsa 6. Guyyaa sanatti ifni dhaamochi qorris hin jiru. Guyyaa biraa tokko hin ta'a. Isas waaqayyotu beeka. Irsa misirroo kan eeggatan dubartoota meeqa'edha? Kudhan keessaa shammaalidha. Abshaala shanoo gowwaan warri abshaalaa qophaa'anii eegan. Warri gowwaan qodaa duwwaa baatanii rafan. Irsi misirroo gaafa dhufu dhaga'anii dhandhee katamaa dhaabbitan naa jedhan maaloo ibsa. Isheen katamaa dhannaan balbalatti cufe.
Anko akka nu bani jennaan hin danda'amu jedhe. Maal jennaan abshaalota warra guutuu ta'an sanaaf balballi kun kenname. Waldaa miti dubbiin ibsaadha malee. Macaafni qulqulluun akkas jedha. Kan inni jedhuuf ija foonii dhukkubsatee jaamu hin jedhu. Jaamaan jedha. Jaamaa akka isaatti karaan agarsiisu. Yoo karaa agarsiise wal fudhatanii ayyallaa galuu jedha. Dhirsaa mul'atan qabnetti hin heerumin. Isa birrii qabu mul'ata qabu wayya. Irra deebi'u gurbaa mul'atan qabnetti hin heerumin. Namni mul'ata agabuu taa'ee boriin quufnedha. Inni sassaabee bare kun akka seexanaa. Quufu malee beela'uu hin beeku. Gaafa beelli dhufu narraa baay'eedha. Kanaaf naa mul'ata qabu malee nama birrii qabu hin barbaadin. Nama zarii qabu hin jaallatin. Nama gooftaa qabu malee. Nami zarii qabu zariinsaa gaafa dhumtu qobaafa. Namni mul'ata qabu gin zariinsaa samaa irra jiru. Dogoggorri keenya isa kanaadha. Yaati ameen jedhaa jecha kanarratti. Iddoo kanarratti ibsaan barbaachisaadha. Ibsaan mul'ata. Ibsaan ija keenya. Ibsaan miila keenya. Ibsaan lafa keenya nutti agarsiisa. Fakkeenyaaf caakkaa gurraachaa dukkanaa keessatti yoo ibsaa arganii maal inni caakkaa sana keessaa nami caakkicha maqaa isaa ificha malee. Ifaa jira caakkaa sana sodaannu nanna'edha. Argiteetu yara dogoggora nama keenya. Namni keenya rakkisaadha. Ergaan si qaba. Ergaa guddaa si qaba. Ifni ati argitu kun bara baraan deebi'ee lixu. Caamni maal jedha? Iddoo raqi jiru allaatti dhaqaa. Harreen duunan allaattiin dirqama dhufti. Yeroo baay'ee nan dubbadha kana. Amma guyyaa kana argitan. Mee katamaa keessa gaafa ampuuliin boba'u maaltu itti naanna'a? Bookee. Fira ishee guurtee, soddaa ishee guurtee, zarii ishee guurtee, kaakayyuu ishee guurtee, adaadaa ishee guurtee itti naanna'aa bulti. Naanna'aa bulti boba'aa bula. Naanna'uun ishee dhaamsuun ta'u. Ibsaa keenya kan nurkatti dhaamsu akka bookee kan nuti naanna'u harraba namaa, jecha namaa, sobduu, raajii sobduu. Nama takkaa lafa hin argine lafa argitee ceetaadha. Nama takka amma mee warri makiinaa barbaaddan. Ol ka barka kee. Makiinaa bitachuu hin barbaadda. Waaqayyo sin abbisu maanja faqaadii qabda. Utuu maanja faqaadiin baatiin makiinaan bitattu waaqayyo akkatti duutu hin barbaadu waan ta'e. Utuu maanja faqaadiin baatiin waaqayyo makiinaa naa kenni makiinaa mana ijoollee koo keessa kaadheen jaartii koo keessa kaadheen deemaa jira. Taraa gamadaan harkiftu moo? Tokko dhiibee tokko keessa ta'amoo kanaaf waaqayyo sii kennuu hin danda'u. Yesuus Kiristoos akkas jedhe haadha ilmaan Zabdiyoosiin waan kadhattan iyyuu hin beektanii jedheen. Kadhannaa namti keessan sirrii miti jechuudha. Akka jechuudha. Naa kennii jenna malee kana qabaa kanatti guutin jenna. Dheebotaan namni baay'ee bishaan dheebotu qodaa kanan dhugu bishaan dhuga malee. Qodaa fokkiftuu isheen argu bishaan ishee malee hin dheebote waan ta'eef. Nuyi dheebuun qabnu jecha qabna malee. Jechaaf dheebuun tokko miti. Hawwiin hojiin ta'u maqaan dibatan ta'u. Hawwinee waan guddaan argan. Waan hawwine sana yoo kadhanne malee. Maatiyoos 7:7 maal jedhaa? Barbaadaa hin argattu jedha. Balbaaru kutaa isiniif kanama. Silkiin kee dijiitii 10 qaba. Maatiyoos 7:7 dubbisi dijiitii 10 qaba. Silkii waaqayyooti jechuudha. Barataan hin qayyabanne bula bitatee baraan qabxii baay'een fidaidha. Hidhattamoo saamtamoo barachuu miti qayyabachuun hojii. Garuu ibsaan juutaa nama ta'utti qayyabata. Akka inni qayyabatu kan godhu ibsaadha. Akkuma jedhe ibsaan millattiin ta'u mataatti ta'a. Dirqama qayyabachuun jechuudha. Namni barateef namni baranne adda addaa qaba. Ijoolleen durbaa baratte qee warra isaanii kana ispaaltii gooti. Kun kubatii saawwaa kana bulbultee bishaaniin tsadaa gooti. Isheen hin baratiin hartee achitti qabdee biimbiin karaatee warra rukutu. Barumsi barbaachisaadha. Ijoollee durbaa barattee heerumtee haadha mucaan jettu. Yoo fuunfattan hin jettu. Durdaantii jetti. Isheen utuu baratiin heerumtu shaarbii itti marteetu mannaariyaa matitiisaati. Maqaa Yesuus Kiristoosin harka kee achi ol kaasi. Gadaantummaa si keessaa fuudheen ibsaa wangeelaa si keessa kaa'aa. Yoo garaan kee citee barumsatti qaxetti. Mee warra baratte bukkee ta'a. Haadha mucaan jettu. Mucaa baattee mayu taakkotti keessee hin baratte ka. Gadaantummaan mataa ishee keessan jiru.
ትዳር እንደ ስጦታ ትይዛለች። ቤሩሙን ከና ዋቀዮ ተቀበጥ ከናብ ኤሩሜን ከሰር እንጀት ቶኮ ቶኮ ኤሩምቴ ገና ሙጫ ቶኮ ጎደቴ ለገግዲ ለባባተ ለባቀበቴ ለባካት አርከካቸው ልካሲ ዋቀዮ ኢብሳሲ ከሳካው kan kana godhe waan guddaa miti hoyyaa dhabuu miti wangeela dhabuudha jireenya macaafa qulqulluu irraa fagoo jiraachuudha jiruu macaafa qulqulluu wallaaluudha akka jedhe Phaawulos ani jedhe wangeelatti yella'u jedhe inni jedhe humna waaqayyooti jedhe arra waaqayyo akkasiin jedha mee namni fudhatte waan mokkortee hundumaatti ulfina kooti ifa kooti jedha isin nagargaa ulfina isaatu ifa kooti jedha irrade biya jira yakat ishi yesus esatalate dalla ori kesatti hori gari ori egangabas utu yesus achna latin batiri mata sani neku gava yesus talatu gin batiri nafe ifni bay namonni moton iudon namonni galila jajjabo macafara jankun ifar ganida kanje dura yesus in argamiti if arganje tiksota bir erga sigaba kana boda foq inma nutti mullatu kana boda makina nama nutti mullatu kana boda ifni tokko sitti mullata mullata Yohaannis boqonnaa 21 koofsa 23 ishee dhumaati biiftuun yookiis ji'i mandaratti irratti ibsuun barbaachisaa miti ibsa maalon biiftuu yookaan yookaan ji'i mandaratti irratti ibsuun barbaachisaa miti ulfinni waaqayyoo ifa isheeti hoolichis ifa ergaansi qaba baadiyyaatti dhaladhu katamaattis zariin kee gajjallaasa jiraatu kanarraa ibsaan barbaachisaan ulfina waaqayyoo siif haa ta'u kanaaf aduun kee deebitee lixuudha mee dubbisee ayyaana iddoomma dhaggeeffadhaa sirriitti biiftuun yookiis ji'i mandaratti irratti ibsuun barbaachisaa miti dhimma ishee biitti kiraayidha ulfinni waaqayyoo biiftuudhaaf ji'i kiraayidha utuu kiraayi min taatee qaxxaltee hojjetti tokko kudha lama amma kudha lamaatti hojjeta tokkos kudha lama amma kudha lamaatti hojjeta kiraaya isaa kan kaffalu waaqayyoodha garuu jedhime ulfinni waaqayyoo ifa isheeti mandarattiidhaaf hoolichis hoy isin mandarattiitti dhalanne katamaa dhalatte kanaan mandaran beettani warri mandara beettan anaa wajjin mandara hin sobinni engada keessaa kaatee dhufte mandarattiitti dhufte sanaafi ibsaan galuu yoo dide isa dhumaan dubbadha hoolichi waaqayyoo ibsaadha mandara tajaajilaan badeerra mandara ibsaan badee wayya mandarri tajaajilaan keessa hin jirre mandara seexanaati mandara ibsaan keessa jiru maraxamaa miti እግዚአብሔር ክብር ያለበት ቦታ ትንሹ ትልቅ ነው ከናፍ የኛ ብርሃን በእልፋ የመጣ ሳይሆን እግዚአብሔር ክብር ነው ክብሩ ካለቀ ባዶ አይላንድ ነው ደግሜ እነግራለሁ አንድ ሰው ልጅ ውስጥ ክብሩ ካለቀ ባዶ አይላንድ የአይላንድ ሁለተኛ ክብር የለም ተጣለ ነው አርከካቸው ለካሲ ሲያሰዲ ዋሲትም ቶኮ ኢብሳን ከናም አሜን ረዴበ ቶኮ ኢብሳን ከናም ለማፋ ኢብሳን ስራ ኡልፊና ዋቀዮት ሰደፋ በከት ጅርቱ ከነ ቦደ እንቆቱ ኡልፊና ዋቀዮ ስራ ጅራ ዋንቴፍ ኡልፊኒ ዋቀዮ ኢፈይሼት ኡልፊኒ ዋቀዮ ማልሼት ኢፈይሼት ኤሳፍ መንደረቲዳፍ ጅራ መንደረቲዳፍ ማልቱ ኢፈይሼት ኡልፊኒ ዋቀዮ hoolichis ibsaa isheeti hoolichis ibsaa isheeti eew argitanitti hoolichi ibsaa isheeti amma akkas godhaa har'aa kaasaati manni keessan gadaanaa yoo ta'e ibsaan keessa jira fooqii bira dhaabatanii har'aa kaasanii mana kee hawwan ishaa sabni ifa isheetiin hin deddeebi'u mootonni biyya lafaas wanta ulfina qabu isaan bira jiru gara isheetti hin fidu karri ishee matumaa utuu kun si gammachiise raajiin si barbaachisa mootonni biyya lafaa waan gatii qaqqabu hundumaa gara isheetti fidu gara eenyu gara ulfinni oolichaa ifaa jiru sanatti akkas godhi lafa si dhukkuba rakka kee kaa'eeti si gaa'edhiin ittiin jenne taanaan fudhattee galtaa si gaa'edhiin kana booda ifniif dukkanni wal keessan ta'u jira maa ittan jiran
Sa'aatiin meeqaam? Torba 25 irru. Amma tu sa'aatii kaatti dukkanaa'e maal jedhama? Inni jedhama. Maal jedhama? Inni jedhama. Maal jedhama? Guyyaatu dukkanaa'e. በዚህች ሰዓት ጨለማ ከመጣ ቀኑ ጨለማ ሆነ ይላል። ናሮሳ ክላዲያስ ጅጅረቴ ነው በመቃ ኤርጋንሲ ቀባ ዋጀቹ ፈንጀራም ኢኒ ጅጅረቴ ስትሩፍ ዱካን አራካሰ ኢፋን ስራካው ማልቱ በቃ ጅጅረቴ ነው ዱካነቱ በቃ ጅጅረቴ ነው ሳይቶር በትሩፍ ካይሮሳ ማለ በኢየሱስ ስም ጉያቱ ዱካና አይደም ማለ እንዴ እንጀራም እንዴ ሳይት ቆላም jaatama 22 Isaayyaasin maatii xinnaan baay'atee kumaatama hin ta'a yoo dukkanni ka'eef maatii xinnaa keetu baay'atee kumaataman ta'a jedha ayyaati kumaatama hin ta'a warri dukkana keessaa wal horu malee wal hin argan dukkana keessatti namni dhashuu hin danda'a mucaa godhachuu hin danda'a garuu wal hin argan nama dhaqee furii dhashee yuun beeku akkasitti garuu maatii xinnaatu baay'atee kumaatama ta'a. Tuufia inni hundumaa irraa gadi deebi'anis saba aangoo qabeessa in ta'a. Bira inni hundumaa gad dubbachaan ture gajjallaan kun gararraa ta'uudhaaf fuulbeetiin kun achi dhaquu qaba. Inni gad deebi'aan gaafa ibsaan ka'u hundumaa irra guddaa ta'a. Ani waaqayyoodha. Yeroo isaatti kan hundumaa dafee nan raawwadha jedhe. Nama tokkittiifan waa gaafadhaa abaluu sanaaf immoo umata waan kanaan dura sitti dubbate waaqayyo nama yaadattu harka kee achi ol kaasi inni waaqayyoodhaa jedhe kana hundumaa hin raawwata.